gurra shaniinaan ittoola seena galma qabsookee warra seena finna fiduufan dhufee handhuura siifan ijaara galma haraara galmii galmeedha madhee hayyoota finna fiduun koosoo galaa dhaloota natti sirbuudhaaf haaddatti nyaara nan sirba seete moo sirnan ijaara. Dhufaatiin keenya isin yaadurraa onneef humna jaala keessan keessaa argannuuf isin agarree deebinee mul'ata qabanne kana biyya kana tokkummaa ishee eeguu nagaa ishee badhaadhina ishee beekamtii ishee deebisuuf tattaaffii godhamuuf Naqamteef Wallaggaa daawwachuun afuura keessan kana jaalala keessan kana argachuun baay'ee murteessaa waan ta'eef dhimma ofiitiif dhufnee akka aadaa keessanii nu kabajjanii nu simattanii jaalalaaf miira obbolummaa nutti agarsiisuu keessaniif kabaja guddaa ummata Wallaggaa guutuuf qabnu ganama kana isinii ibsuu barbaada. Fuulletti laalee dhaqee madaalee daangaan lafa bargamaaree haati dhiiraa wayila maaree walirratti uume waliif nu uume mormii mataa dadhabaaree mormeet firaa wal dhabaaree. Diddaa garbummaaf waan kaffalamu hunda gochuun barbaachisaadha. Eenyummaa isaa dhabee afaan isaa dhabee biyya isaa dhabee nagaan jiraachuu danda'a. Har'a garuu ummanni Wallaggaa guutuu baruu kan qabu Oromoon bilisoomeera. Yoom dadhabne karaa handheerate yoo dabelee lafee meelate xannachi yoom tiruu dhuunfate ololaniif takkaan sarmine itti deemaa jirraa cichine kanaaf koo jigoo sirbine diinni kee diina koo sobeessi naalcha abbaa wallaannataa jabaa jinaacha yeessee gurba duraanuu wayyuu edaanuu duraanuu sababni miidhama kooti miidhaga keeti duraanuu wayyuu edaanuu duraanuu sababni miidhama keenya miidhaga keenya duraanuu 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 wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu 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 garaara dugdoo sitti naanuu. Qabsoon hin dhaabbata jechuu miti. Qabsoon kaleessaa karaa nagaatiin yaada haaraa burqisiisanii mari'achuu dorgomuun hin danda'amu waan tureef aarsaa qaalii kaffalleerra. Dinneerra, mormineerra, qabsoofneerra, waaqa keenya qabannee mooneerra. Dafqa koo xuruurseen fide waan ormaa hin feenuu dide baarulee malee dabtaroon toltu sirni gaafa siisichi simbirtu duraanuu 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 wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu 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 yoo gamtoo mandiinarra aanuu. Har'a tokkummaan uummata keenyaa tokkummaan saba keenyaa kan barbaachisuuf injifannoo aarsaa qaaliitiin argate kana tikfachuu eeggachuu tokkummaa Itoophiyaa tokkummaa sabaaf sablammii misooma biyyattii kana dhugoomsuuf yoo ta'e alatti kana booddee waa'ee afaanii waa'ee Oromiyaaf Oromummaa waa'ee sabboonummaa waa'ee ofiin of bulchuu ajandaa qabsoo goonee hin qabsoofne yoo ta'e har'as kaleessa keessa jiraannaa isa har'aaf isa borii hubachaa hin jirruu jechuudha. Diinni kee diina koo sobeessi naalcha abbaa wallaannataa jabaa jinaacha yeessee gurba duraanuu wayyuu edaanuu duraanuu sababni waa dhaba keenya wal dhaba keenya duraanuu wayyuu edaanuu duraanuu sababni danqama keenya wal dhaba keenya duraanuu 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 wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu duraanuu
si jaareen kuta ofirraati gzaawaa buta diinni diinumaan huntaluu duru sosobbaan ormaan furuu garu duraan